Ashama kam jirtu kabajam tu sadawa tu te FIV odu idile FIV leron sinitim nu ragenye jirra odu olin kantor kita iso anu mula safatim. Ethiopiani forumi bulchin center neti kut atorba fabar kumala maaf kut ashani gagge famu akka kope situ stetim. Minister Data Minister Innovation fi Technology Huria Ali Itana Barresa imota hawasumma fi dinagde abata motu mota gamto mani luzeni man walin kopi forumi charati Poland itti mariataniru. Luzeminan Afrika ti hariron konferensi gadi ana ta u ibsun Ethiopian yero itti anuti forumin kopi su rakko kana akka hambisuf abdi qabna jedaniru. Adde Hurian gamasanitin Afrikan fayyadamtu technology digitala taisudaf rakkawan bu'uuraale misooma walqabatan furuudhaaf tattaaffiin taasifamu bifa kanaan yoo deeggarame bu'aa gaariin akka argamu ibsaniiru. Yaa'in bulchiinsa intarneetii 16ffaa Poolaanditti kan gaggeeffame ta'uun simameera. Yaa'icha irratti qaamoleen dhimmi ilaallatan argamuun marii taa'isu ragaan ministeera innoveeshinii fi teeknoloojii irraa argame ni mul'isa. Abbaa gadaa karrayyuu kadir hawaas boruu dabalatee namoota 14 darbee ajjeefaman waliin qabamanii kan turan namoonni biroo 25 ta'an achi buuteen isaanii dhabamuun himameera. Komishinii mirgoota naannoo Itoophiyaa dhimmicha qorachuudhaaf karoora qabaachuu isaanii himeera. Tagindaqa dabalata qaba. Abbaa gadaa karrayyuu kadir hawaas boruu dabalatee namoonni 14 darbee ajjeefaman waliin qabamanii kan turan namoonni biroo 25 ta'anii achi buuteen isaanii dhabamuu maatii fi firoottan isaanii BBC'tti himanii jiru. Warra du'an obbaafannee amma warra kanaaf bo'aa jirraa jedhu jiraataan obboleessi isaanii eessa akka jiru hin beekne tokko BBC'dhaaf yaada kennaniini. Roobii darbee mudde tokko bara 2021 humnoonni mootummaa godina Shawaabaa daangaa aanaa Boosettii fi aanaa Fantaallee iddoo Kaarraa jedhamutti jilli abbaa gadaa karrayyuu kadir hawaas qubatee jirutti ergaa marsanii booda namoota 41 qabanii deemuu jiraattonni BBC'tti himanii jiru. Namoonni kunneen bakka addaa dhagaa aannolee jedhamu ergaa geeffamanii booda abbaa gadaa kadir hawaas dabalatee namoonni 14 ajjeefamuu isaaniiti kan isaan BBC'tti himani. Jiraattonnii fi maatiin namoota ajjeefamanii ajjechaa kana kan raawwate humna waraanaa mootummaatii jechuun BBC'tti himanii jiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa garuu gama isaatiin ajjechaa kana kan raawwate garee shoror keessaa jechuun mootummaan farrajee abaa'oo shanee ittiin jedhu kan ajjeefamaniidha jechuun ibsa baasuun isaas ni yaadatama. Namoota ajjeefaman kana waliin qabamanii gara bakka dhagaa aanolee jedhamu geeffamanii kan turan namoonni biroo 25 ergasii eessa akka jiran kan beekne ta'uudha jiraattonni kan isaan himaa jirani. Namoota 41 qabaman keessaa 14 yoo ajjeefaman namoonni lama miliquu kan himu jiraatan aanaa Fantaallee tokko namoonni 25 hafan achi buuteen isaanii hanga gabaasa kana qindeeffannetti kan hin baramne ta'uu isaati odeeffannoon jiru. Manneen hidhaa magaalota naannawaa isaanii akka Mataharaa fi Olancitii Darbeetii hanga Adaamaa deemanii iyyaafatanillee dhimmoota isaanii hanga yoonaatti kan hin arganne ta'uudha jiraattonni hamaa kan jirani. Ergi ajjechaan kun raawwate qaamni mootummaa tokkollee naannoo isaaniitti argamee dhimma kanarratti qoronnaa gaggeessaa kan hin jirre ta'uu isaallee hawaasni kanneen komii qaban kaasanii jiru. Biiroon kominikeeshinii naannoo Oromiyaa garuu ibsaa jimaata darbee fuula feesbuukii isaarratti baaseenii abbaan gadaa karrayyuu kadir hawaas garee shoror keessaa abaa'oo shanee mootummaan ittiin jedhuun kan ajjeefamaniidha jechuun qeeqee jira. Ibsichi waa'ee namoota biroo abbaa gadaa kadir hawaas waliin ajjeefamaniis ta'ee waa'ee namoota qabamanii achi buuteen isaanii hanga ammaa hin baramin jiru of keessatti kan hammatees hin turre. Komishiniin mirgoota namummaa Itoophiyaa amma duraa ajjecha karrayyuu fi namoota achi buuteen isaanii dhabame irratti qorannoo akka hin goonee fi qorannoo gochuuf karoora qabatee akka jirudha BBC'dhaaf kan mirkaneesse. Dhimma namoota achi buuteen isaanii hin beekamne irratti bulchiinsa aanaa Fantaallee poolisii godina Shawaabaa fi biiroo dhimmoota kominikeeshinii mootummaa irraa deddeebiin argachuuf yaaliin taasifne nuuf hin milkoofne jechuun BBC afaan Oromootu gabaase. Ji'a 9 dura kan eegalame jaarsi tarminaala konkolaataa Bulee Horaa harka 37.5 xumuramuunsaa himameera. Ji'a 9 dura kan eegalame ijaarsi tarminaala konkolaataa magaalaa Bulee Horaa saffisaan hojjetamaa akka jiru abbaan taayitaa komishinii magaalichaa ibseera. Itti gaafatamaan abbaa taayitichaa injiinerii Eebalaa Waccuu piroojektichi yeroo ammaa harka 37.7 irra akka ga'e himan.
Hojii gaggeessaan ijaarsa proojektii tarminaalichaa injiinar Fiqiree Madin proojektichi erga jalqabame ji'oota 9 lakkoofsuu eeruun dizaayinii fooyyee waan dhiyaateef ariitiin xumuramuuf hojjetamaa akka jirus dubbataniiru. Tarminaalichi gamoowwan garaagaraa tajaajila hoteela, galma walga'ii, moolii, suuqiiwwan, bakkeewwan bashannanaa, kaafteeriyaa, garaajii, dhaabbii konkolaataa fi kanneen biroo akka of keessatti hammatu simaniiru. Gamoowwanii fi dallaan tarminaalichaa aadaa uummata Oromoo gidduu galeeffatee kan hojjetamee jiru yoo ta'u, injiinar Fiqireen isa kana proojektichi namoota 500 ta'anii fi carraa hojii akka uumus himaniiru. Sararri olaanaan humna daddabarsaa garaagaraa hanga gaashanaatti jiru suphamaa jiraachuu tajaajilli humna elektirikaa Itoophiyaa beeksiseera. 2013-2014 irraa eegalee sakattaa gaggeeffamin sararri daddabarsarraa miidhaan qaqqabu adda baafameera. Iddoowwan miidhaa olaanaan itti qaqqaban keessaas godina Walloo kaabaa aanaa Waldaa jalatti kan argamtu ganda Arbijitti sararoota irratti dhiibbaan qaqqabuun ibsameera. Sararoota dhiibbaan irra gahettirrattis suphaan taasifamaa jiraachuu ragaan tajaajilicharraa argame ni mul'isa. Magaalaa Naqqamtee investorootaaf hawwataa taasisuudhaaf hojjetamaa jiraachuun himameera. Magaalichatti qopheessummaa yuunivarsiitii Wallaggaatiin mariin mata duree hawaasa dinagdee magaalaa Naqqamtee guddisuun magaalicha investorootaaf hawwataa taasisuu qabna jedhuun qaamolee garaagaraa waliin gaggeeffameera. Marichaanis dizaayinii marfata magaalichaa, dizaayinii muuziyeemii Wallaggaa fi kitaaba seenaa magaalaa Naqqamtee ibsuu danda'u qorannoon deeggarame gargaaraa piroofeesara yuunivarsiitii Wallaggaa kan ta'an Dr. Dassaaleny Wiirtuun barreeffame guyyaa har'a eebbifameera. Itti aanaan kantiibaa magaalaa Naqqamtee obbo Baahiruu Eebbaa saganticha irratti haasaa taasisaniin hojiin magaalichaa misoomsuu akka milkaa'uuf qaamoleen dhimmi ilaallatu hundi shoora isaanii akka baachuu qaban waamicha dhiyeessaniiru. U.S. State Department dhimmoonni qoonsilaa gabaasaaleen haleellaa misaayilii yookaan diroonii raayiditti raawwatamuu mala jechuun akeekkachiiseera. Sabboontuu Ahmed dabalataa oduu kanaa qindeeffatteetti. United State Department dhimmoonni qoonsilaa gabaasaalee haleellaa misaayilii yookaan diroonii Riyaaditti raawwatamuu mala jechuun akeekkachiisanii. Imbaasiin Ameerikaa Riyaaditti argamu wiixata galgala akka beeksisetti haleellaan mudachuu malaa jee. Kanaan wal qabatees lammiileen tarkaanfiiwwan fudhachuu qabu jees tarreesseeti jira. Haaluma kanaan lammiileen wayita sagalee dho'insaa guddaa dhagahanitti yookaan sagalee akeekkachiiftuu wayita dhagahamutti battalumaan bakka dahoo akka barbaaddataniifis hubachiiseera. Akkasumas wayita taateen ja'ame kun mudatutti mana yookaan gamoo keessa kan jiran yoo ta'e gulantaa gadiitti gadi bu'uun bakka keenyaa fi fooddaa karaarraa fagaachuun akka turanis gaafateeti jira. Lammiileen wayita haleellichi mudatutti ala kan jiran yoo ta'e ammoo hatattamaan gara dahoo cimaatti akka baqataniifis akeekkachiiseera. Kuni yoo kan hin danda'amne tahe ammoo yeroo dho'insichi dhagahamutti lafa ciisanii harka isaaniitiin akka mataa isaanii qabatanis hubachiiseera. Imbaasichi ibsa isaa kanaan tarii misaayilii yookaan diroonii jedhame kana qolachuun yoo danda'amallee caccabsaan isaa balaa uumuu akka danda'u himeeti jira. Kanaaf erga haleellaan jedhame kun raawwatameen boodallee bakka haleellaan mudate irraa fagaachuun qajeelfama mootummaa fi oduuwwan gurguddoo akka hordofanis gaafateeti jira. Ameerikaan baatii waxabajjii irraa haasuun lammiileen isii gara Suud Arabiyaatti akka hin imalle akeekkachiisa sadarkaa 4ffaa kan sadarkaa olaanaadha jedhame baasteeti jirti. Kanaafis dhukkuba COVID-19 fi yaaddoo haleellaa misaa'iliin garee dhaabbilee siviilii irratti raawwatamuu mala sodaa jedhuun akka ta'e akeekkachiisni kun ni eera. Haleellaan diroonii fi misaa'ilii kun ni raawwatama jedhamee kan yaadamu Iraanii fi garee milishoota Iraaniin deeggaraman kanneen akka warra Huutisiinii akka ta'e USN ibsiteeti jirti. Hayyee kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduulleen FIB kanneen turanii qophiileen FIB hafanitti fufuusaan waliin yeroo gaarii qabaadha. Ani mul'asa.